Akkam jirtu nagaa keessanii muummichi ministeeraa keenya yaada OBN irratti kennaa turan keessaa qabxii sadan tokko sii kaasuun barbaada. Qabxii tokkoffaa irratti uummanni Oromoo bilisoome hin bilisoomne kan jedhu yaadni ka'a. Yaada kana irratti asiif achi ilaaluun bitaa mirga ilaaluun duubaa fuuldura ilaaluun barbaachisaa miti. Uummanni Oromoo bilisoomeera tuqaa kana jechaadha muummeen ministeeraa keenya yaada kennanii. Warri Oromoon hin bilisoomne jedhu yoo jiraate warra jijjiiramni siyaasaa dhufe bilisummaan dhufe maaf karaa koo hin ta'u maalafan ani hin godhu aangusun anaan malee nama biraatiif hin ta'u ilaalcha jedhu ilaalcha of tuulummaa warra qabu yoo ta'een ala Oromoon parsantii 100 guutummaatti bilisoomuusaa ani sodaa tokko malee naasa'a ture baay'ee Oromoon bilisoomeera. Sababni Oromoon hin bilisoomne jedhanii bilisummaa gammoojjii keessa deemanii barbaadan politikaal kooziin tokkollee akka hin jirre uummanni Oromoo sirriitti beekuu qaba kan jedhu jechaadha muummee ministeeraa keenya kan isaan kaasanii. Qabxii lammaffaa kan baay'ee irratti dubbachuu barbaadu tokko ABO'n shanii maali? Rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa jiru akkamitti ilaaltu? ABO'n shanii maali kan jedhu irratti sirriitti afaan uummata kanaaf galuu muummichi ministeeraa keenya ibsa kennaniin ABO'n shanii humna qaxaramaa ergama qaamni ta'e bakka hojiitti kennee Oromiyaa keessatti badii gaggeessaa jiru malee ajandaan uummata Oromoo akka harka hin jirre muummichi ministeeraa keenya jala sararee himanii jechaadha. Waggaa jaha dura ABO'n shanii gaafa bosona seenu opiniyoon sabaaf sablammoota biroo faana ta'ee ajandaa uummata Oromoo deebisuu hin danda'u kan jedhuun kana jechaadha kan kooziin siyaasaa ABO'n mul'isaa ture. Garuu waggaa 4 dura gaafa TPLF fi waggoota 3 dura gaafa raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti lola banan adda dureedhaan kan TPLF faana hiriiree Oromoo irratti raayyaa ittisa biyyaa biyyattii irratti dhukaasa bane ABO'dha jechaadha. Kana qofa miti faannoo faanas walii galtee mallatteessuudha. Sirni bulchiisa Dooktor Abiyyi Ahmediidha jecha faannoo waliin immoo sirni bulchiisa Dooktor Abiyyi irratti dhukaasuun mataansaa politikaal kooziin ABO'n ittiin laga taa'ee mootummaa biyya bulchuun mormu tokkollee akka hin jirre muummichi ministeeraa keenya afaan nu galuun ifatti dubbatan jechaadha. Gama biraatiin qabxii sadaffaa irratti waa'ee finxaaleessa faannoo jedhamu naannoo Amaaraa keessa socho'us gaafatamanii turanii innillee kanuma jechaadha. Innillee ajandaan laga seensisee warri baadeen kun ABO'n shanee Oromiyaa keessa socho'u uummata Amaaraaf naannoo Amaaraan ala jiru fixaa jira. Baadeen immoo OPDO jalatti kufeera gaaffii uummata Amaaraa deebisuu hin danda'u jedhanii laga galan jechaadha. Balaaleffannaa ABO shaniitiif laga seenan jechaadha warri faannoo. Garuu ABO shanii faana wal ta'uudhaan daangaa Oromiyaa seenanii cabsuudhaan kallattii garaagaraatiin yakkoota garaagaraa kan raawwatu isaanii naannoo Amaaraa keessattis rakkoo nageenyaa kan ta'e isaanillee politikaal koozii yeroo sana isaan qabatanii laga seenanii fi hojiin isaan hojjetan yaada wal'aa waan ta'eef isaanis politikaal koozii tokko akka hin qabnee fi humna gurmuu jeequmsaaf of tuulummaadhaaf yaada dhiphoo warra qabu ta'uu isaanii muummichi ministeeraa keenya sirriitti himanii jechaadha. Qabxiin biraa baay'ee natti tole. Oromoon Itoophiyaarraa yaada cituu jedhu hin qabu. Seenessa akkasiis Oromoorra hin jiru kan jedhu jechaadha. Ani kana durumaa qabee yaada kana sirriitti Oromoon mirga cituu ajandaa Oromoo akka hin taane nan kaasa jechaadha. Iddoon namoota faana gaafa diibeet godhu ajandaan kun ajandaa keenya miti. Nuti biyya giddu galeessa jirra. Biyyoota garaagaraa keewwata seerri biyyattiin ittiin bultu keessatti kaawwatamu hanga mirga cituu jedhu saboota xixiqqootu sirriitti ajandicha qabsiifatee akka keessa taa'u godhate. Saboonni gurguddaan nu abuuru sodaa jedhu irraa ka'anii tochaadha kan isaan ajandaa kana achi keessa galfatan jechaadha saboonni xixiqqooni. Sabni guddaan akka Oromoo kun ajandaa mirga cituu jedhu kan isaan laallan yoo ta'e garuu baay'ees kan hin saboonni nu faana jiraachuu hin dandeenye jeequmsa nutti kaasan mirga sana fayyadamanii biyyi keenya jeeqamuu irra taa'uu yoo barbaada waan fedhan ta'uu qabu kan jedhuun ala ajandaan sun ajandaa uummata Oromoo kan hin taanee fi seera biyyattii keessatti illee kan ajandaa kana barreeffate wayyaanee ta'uusaa sirriitti jala sararee beekuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf jechoota muummeen ministeeraa haasa'aa turan keessa baay'ee kan natti tole hunduu jalqabaan gadhumaatti namatti tola. Addatti garuu yeroo baay'ee siyaasa namoonni Oromoo siifan qabsaa'anii malaga keessa deemanii uummata keenyatti burjaajessanii fi qaamoleen badhaadhinaan falman ajandaa isaan dhiyeessan kana karaa ifa ta'een Oromoon akka mul'atutti muummichi ministeeraa keenya yaada kana kaasaniiru baay'ee natti tole.